Ilkaan kana beektu, ilkaan kana duraan miidhama qaba, ilkaan kun narraa cabe. Nam tokko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munashida keenya, munashida yeroo nashiidaan maal akka ta'e hin beekamnetti karaa kamiiniyyuu nashiidaa uummata islaamaa biraan ga'aa jiran. Isaan Sheek Muhammad Haji Kadiir jedhamanii. Qabritti yaa wallaalina waanyuun keeyriyaatti wani waanyinaa rasuulatu 70 wayi, maasha Allah, olmaani ilmallee Rabbi na horsiisu, umriillee Rabbi naa kenne. Ilkaan kana beektu, ilkaan kana duraan miidhama qaba, ilkaan kun narraa cabe. Nam tokko adda ufii ol ka'e, abbaa keennalle hambaa haada saniitillee adaama Rabbi gandama ufii ummuree 10,000 kennee biyya bulchite. Ilkaan kana nama wayittu na bareeche, ani fedhan qabu. Ajaa'aba Rabbi, jazaa Rabbi bira kaa'u bareeda jedhe. Nama kana fiixaa isaa akka Rabbi bareechu, shabaabban Shaashamannee, Sheek Kadiir ajaa'iba Rabbiiti, imaama masjiida hundaati, maashaa Allah. Banii Sheek Kadiir jaadhaati du'aa'ii naa godha. Lammaffaa, ani dureessa namaati. Rabbi na duroomse. Rabbi na duroomsu, nama Rabbi amane waliin jira, shabaabban Rabbi amante waliin jira, ijoollee Shaashamannee mujaahiddan diini uf kennitu waliin jira. Tahaja sanii awwaalti, insha Allah nallee hin awwaalti. Namni diin qabu ajaa'iba Rabbiitti hin salphatu. An irrattuu laala, an dureessa horiitii miti, dureessa diinii. Ammallee wanna on hodhetu ilma diinii wali Rabbiif jaalatamee. Namni Rabbiin qabate hin salphatu. Nu'uu seenaa tokko nu'uu laala, adaa namni diinii qabu dulloomullee hin dulloomu. Ajaa'iba Rabbii, mindaa addaa nyaata. Rabbi waan addaa ta'aafi Khaaliqa kana haa irkannu. Sabriin dhabina, Rabbiin hin dhabina. Mee an irrattuu laala, ajaa'iba Rabbii, ilkaan kiyya kun qarshii 50,000 dhaabate. Maal jettan? Kan eenyuudhaan? Ijoollee shabaabaa sababa Sheek Kadiir Jaadhaatiin dhaabate. Nama kana duniyaa akiraa fiixaa isaa jazaa isaa Rabbi haa deebi'u, duniyaatti illee waan gatii isaa Rabbi haa dubbatu. Du'aayi naa kadha, insha Allah. Olmaani katmi illee naa kadhadha, insha Allah. Duniyaa hin yaaddayina, wallaahi wallaahi, seenaan kiyya odoo himee fagoo. Ajaa'iba Rabbiiti, nama hidhamellee, nama miidhamellee, nama wayyaanee ajaa'iba Rabbi olii gad ooftellee adda adda jarri miidhaa namni na dalagu, ana Rabbi na qananiise. Mindaa addaa qaba, imaamummaa qabu, aangoo qabu, humna qabu, maatii hedduu qaba. Alhamdulillah, Rabbi na horsiise. Warra fuudha sodaata ana irratti ilaala fuudha. An ijoollee 35 qaba, wallaahi, dubartii sadii qaba. Abbaan kee daa'imummaan na fuudhe, oduma qara'u ajaa'iba Rabbi ijoollee uuma. Dureessa finnaati rasuula aalamaatiin naan jedhe. Rasuulli isinuu dhuf dhaadadhani. An adha qaamsa rasuula Rabbii san keessaa tokko. Yeroo ammaa akaakayyoota kiyya wajjin 135, maasha Allah. Kun martinuu kiyya Rabbitu kan siin dhagaye, anatiin du'aa'ii dhageettaniin. Warra fuudha sodaattan, duniyaan tee eenyutti hafti? Qe'een tee eenyu hafti? Algaan kee eenyu hafti? Bar wanni kunniin hin dhaanama, hin warafamu. Jaartii soofaalleen, qabeenyillee, shuguxiillee, meeshaa ati qabdu amba fudhata, ilma nama jalaan fudhata. Hattuun waan hunda saamti malee, jaartii namaa hatti malee, fina namaa nan. Warra fuudha sodaattanii, jaartii irraa waraqaa baafattan, salphinaan fuudha. Wanni akka fiixaan jiru fuudha. Dabeessi nuu qorsa, lunni nuu qorsa, katamaa reekka qaree bicha inni nuu qorsa. Qe'ee namaa eegu abbaa hargan hojjeteenyu ganaa qe'ee abbaan qabne dhagaa tuuluuf deemtanii. Imaanaan durooma, diiniin durooma, ilma argadha, fuudha. Qeerroo, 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 siiboo, qeerroo, warra mubaahilaan sobamte, warra mucattiin waa hedduun si afoo deemtee si sobdu, dasee mataa hidhattee barakachiisi, tin'isi, irkisidhaan mataa ajaa'iba Rabbi akka saree dhadhaa funyaan dibanii durba eegee duuba laadhaa deemtu fuudha. Fuudha. Habtaamii qabeenya hundi, qabeenyi kan kee odoo si tumanii birriin 10,000,000 iyyitu. Namni qabrii biratti tumame, namni qarshii waliin tumame, namni loowwan biratti tumame ragaa qaba? Hin qabu. Daa'ima biratti.